Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalaam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akkam jirtan hordoftoota kabajamtoota keenya? Arraan tana insha Allah qissaa bareedduu takka qabannee gara keessan dhufnee jirra. Walirraa fayyadamu Rabbiin haa godhuu isiniin jenna. Qissaan tun seenaa Nabi Muusaati insha Allah. Gaaf takka Nabi Muusaan Rabbi isaatii wajji maqoobee osoo jiru Rabbi isaa gaafate, yaa Rabbii kiyya, nama guyyaa qiyaamaa anaa wajji jannata seenuun baruu fadhaa jeheen. Hoggaa kana Rabbiin, yaa Muusaa, abaluu abaluu ilma abaluu magaalaa abaluu keessatti argama, deemii bari jeen. Hoggaa kana Muusaan kara magaalaa sanii imale. Hoggaa magaalaa san gahu mucaa dardaraa ka foon gurguru arke. Namni Rabbiin jeen san mucaa kana ta'uu eega arkee booda halaala irraa hordofuu eegale. Mucaan foon malee waan takka waan biraa waan inni godhu dhabe. Itti dhiyaatee jala deemee hojii isaa baruudhaaf murteesse. Hoggaa kana mucaan dukkaana isaa cufatee foon xiqqoo takka harka qabatee kara manaa isaa deemu Muusaan itti dhufe. Ni jeen Muusaan, yaa obboleessa kiyya, aduutu natti dhi'e na bulchi jeen. Gizee kana mucaan, abshir, manni ka Rabbiiti, nuun deem jee Muusaa fudhatee kara mana isaa qajeele. Hoggaa kana gizee mana waliin galan Muusaa eegoo ol naqee booda mana keessa ol seenee dullattii takka tajaajilee nyaachisee obaasee uffisee irraa dhiqee iddoo hirribaa eega raffisee booda Muusatti as galagale. Muusaa keessummeessuu jalqabe. Gizee kana Muusaan gaafate, namni mana keessa jiru san eenyu jeen? Ummaatiyya jeen. Hoggaa kana maal gooteefii dhufte jeen? Nyaachisee obaaseetiin dhufee jeen. Gizee kana maal siin jette jeen? Du'aayii naaf gootee jeen. Maal jettee jennaan, Rabbi siif haa araaramu, Rabbi jannata keessatti ollaa Muusaa Rabbi si haa godhu naan jettee jeen. Gizee kana Muusaan, maashaallah, gammadi, du'aayiin haadha teetii siif qeebalamtee jeen. Hoggaa kana eenyummaa isaa beeksisee Nabi Muusaan san ana waaniin dhufeef hunda jee itti hime jechuu. Subhaanallah. Mee obboleeyyan kiyya, qissaa kanarraa maal hubattan? Sadarkaan haadha teenyaa dila kana bakka qabdi. Namni haadha fi kaddamate ilaa ergamaa keenya ilaa ambiyoota hundaa wajji jannata keessa taa'uun itti nama geessi jechuu. Inshaa Allah nama haadha fi kaddamatee itti milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra haadha hin qabnellee akkasuma Rabbi jannataan nuuf haa qananiisu. Warra jannata warra haadha fi jalaan jannata seenu Rabbi nu haa godhuun isiniin jaa. Inshaa Allah qissaa biraa ta akkanaa seenaa babbareedduu qabannee isinii dhiyaanna. Fuulduraaf subscribe, like, share godhuun nu gargaaraa isiniin jenna. Akkasuma comment illee godhaa, yaada keessanis jalatti nu barreessaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Yaa ummaatiya yaa qaalii, haqni kee waa hundaa olii, siifa tolu manaaf wallii, borullee furdoos naaf dhaalii. Yaa baabaan sin jaaladha, jirutu sinin ibsadha, isin lachuu umrii dheeradha, jannatul firdaus argadha, jannatul firdaus argadha.